Ani fi ati yoomiyyuu nagaa hin taanu yennaan hundumayyuu jaalatteetu gootee namni dirqamaan si taasisee hin jiru. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo Yuuteef marti keessan sinin jechaa jechuudha. Egaayii nuti viidiyoo biraa eegaa turre isaan immoo karaa biraatiin dhufaniitu jiru jechuudhaan saandaanii fi ishiin gadi bahan sana waan haaraatu dhufa jedhee yookiin nuti doorsisiisa nutti eegaa turre jechuudha. Egaa Ruutaan akka jechaa jirtutti jechuudha amma baay'ee gammadee natti toleetu jira. Egaa yeroo dheeraadhaan booddee jireenyi koo gaa'illi koo kan inni waliin dhaamaa ture amma garuu iddootti deebi'aa jira, gammachuu argachaan jira baay'ee tokkodhaanii guyyaa har'aas immoo egaa nama barbaachisaa jireenya koo keessaa bahuun qabu tokkotu jira jetteetoo jirti jechuudha. Innis immoo eenyu jettan Hermeellaadha jettee jechuudha. Kana gidduutti egaa Abiraam dhufeetoo jira. Yeroo inni dhufee jedhutti isa haasofnee nagaa juseedhaan waliin gaafanne malee jechuudha. Na Abiraam deebi'uun isaa egaa doorsisamaa viidiyoo fi suuraati jechuudha. Egaa yeroo machaa'e sanaa waa'ee ishee jechuudha haasofsiiftee viidiyoo waraabdee harkatti qabatteetu jirti jechuudha. Ani kuni Ruutaan gootummaa isheeti dandeettummaa isheeti jedhee waanan ishee jaju tokkollee hin qabu jechuudha. Tokkollee biddeena hin qorre jechuudha. Irra dibaa sanadha jechuudha. Ammallee gaa'illi kuni jechuudha. Hin beekamu har'a irra sobdee jechuudha. Namni nan gammadiin jechuudhaani osoo namni kun akkattidhaani mataasaa gadi gombisee of hin gallakkisiin sodaadhaan dibbirinnatiidhaan qabame jechuudha. Egaa kan isheen taasisaatu jirtu. Akkasumas immoo jechuudha yeroo baay'ee iddoon dogoggora namaatti yeroo namni egaa dubbatettis rakkoodha waan ta'eef jechuudha. Indallantu waan ta'eef irrumaan of qoxxoomne jechuudha. Yookiin iyyuu Abiraamii fi Ruutaan humtiyyuu walii galanii jechuudha. Haala kanadhaanii jireenya keenya keessaa bakka Hermeellaadhaan hin baafna jedhanii jechuudha. Irratti walii galaniis ta'uu ni danda'a jechuudha. Wanti beenu tokkollee hin jiru. Garuu egaa inni yeroo dhufutti waanan durasitti haasawee hundasaayyuu hin taasistaa yoo ati isa taasistedha wanti hundumtuyyuu kan ta'u jennaani. Isanaan jette hunduma isaayyuu jetteen itti himtaa jireenya keenya keessaa akka baatu tokko lama jetteennaan waan ishii dabarsiisu yookiin immoo waan ishii dallansiisu tokko jedhee dubbadhee itti himuu hin barbaadu. Garuu jireenya keenya keessaa hin baata qofan jedhaanii kanii inni jedhe jechuudha. Inaasa'uu hin dubbatu zem calluma jechuudha. Na ishumatu kanii haasawaa egaa ture jechuudha. Nageenyi koo deebi'ee akkasumas immoo gaa'ela koo diigaa turte wanta baay'een dabarse wanta baay'een ta'ee jaalatteet hunduma isaa goote waan ta'eef egaa gaafa isheen jettuunitti yeroo kanatti Hermeellaan hin dhuftee nagaa ni gaafattee bakka aammateetuma jechuudha. Seerumaan kan inni nagaa gaafatee boodadhuma waan ta'eef rakkoo tokkollee hin qabu jette Ruutaan yeroo kanatti bakka hangaa jettee isaan walakkaa isaanii dhaabbattee maa inni Abiraamii fuulli kee sirrii miti sirrii natti agarsiisan jirtu maalidha rakkoo maaltu jira mana jennaanii umaa dubbachuu dide jechuudha. Itti mikaasa waliin jennee isa waliidhaan haasofne jennaanii hin dide jechuudha. Yeroo kanatti isheenis har'aa kaastee jireenya koo fi jireenya isaa gidduu akka hin galle Abiraam abbaa manaa kiyyaa fi abbaa manaa kiyyaa bichaadha yeroo ishiin jettuuni bakka anii fi ati har'aa booddee wal arguu hin dandeenyu walitti dhufeenya hin qabaannu gaafanni jedheeni maallaan jechaa jirtaa maalaa sawaatoo jirtaa ani gatii kana hundumayyuu kaniin baasaa turee fi qaldiidhaayi nin qoostamu maa inni hin akkanaayi waadaanaa galtee waan baay'ee naan jettee gaafa egaa ishiin jettuuni inni waan dubbatu hin qabaanne gadi jedhe jechuudha. Ol jedhite natti himi wanta qubsaa wayii sirraa barbaada sirraa fedha jennaani inni dubbachuu hin dandeenye ishiin bu'uutti teessee jechuudha. Otoo beekteetta ta'e ani si bukkeen ture si faanaan ture haala hunduma keessatti suni hundumtiyyuu kan tuudhaayi akkasumaanidhaayi maaliif nan hubattu
maaliif anaa fi yaada ani keessa jiruu fi kaayyoo ani keessa jiru naaf hin hirmaattu hundi isaayyuu kan tuudha jennaan. Egaa waadaan inni sii galaa tures sobadha wanti hundumti isaayyuuti. Safuu kee beekii fageenya kee eegiitii itti haasawii dhagakanii ruutaan jechaanii turte yeroo ishiin qaqqabattee haasa'uudhaaf yeroo ishiin ofitti butuudhaaf jettetti inni itti siquu hin dandeenye jechuudha. Ija keessa ilaalaa ture jechuudha. Dubbachuu waan hin dandeenyeef baay'ee sodaateetoo jira jechuudhaani. Kan na dhibeen hin dhiisne maalidha Abiraam indee qoy qaamni keessun jechuudha madaa wayii ofirraa qabamoo madaadhuma wayii ofirraa qabamoon jedhame ani hiriyoon numti isaa sunii yookiin immoo jechuudha namnumti tokko jechuudha itti siqee maaf sodaattaa yoo gadi si gallakkisanii si haa gallakkisanii maaltu dhufaan jetaniini. Amma ani maal akkan sodaadhe beektu yeroo gabaabaa keessatti gadi haadhistu wanta sodaatu tokkollee hin jiraatu jedhaniini namoonni jechuudha gaafa Abiraamidhaan jabeessan amma hin argitu jechuudha. Hin argitu warra amma ruutaa goota ruutaa jabdu jettanii koomentii ilaalaan ture jechuudha. Calluma jedhee warra afaan Amaariffaatiin barreessanis warra afaan Oromootiin barreessanis Amaariffaa xiqqoo nan danda'a waan ta'eef jechuudha. Na hin argitu yoo dhuguma gaa'elli kun jechuudha akka kanaatti dhaabbate jechuudha. Hin dhaabbatu gaa'elli dirqamaan. Hin dhaabbatu gaa'elli doorsisaan obboloota gosa dhugaan siniin jedhe. Gaa'elli sossobbii barbaada. Gaa'elli jechuudha biqiltuu tokko gaafa dhaabdan jechuudha. Bishaan obaastuu, in haramtuu, in kotkottuu sana booddee firii gaarii irraa argachuu dandeessu jechuudha. Har'a garuu viidiyoo harkatti baattee suura qullaa harkatti baattee gootummaa fi tiirummaan heetti dhagahamee anatu mana kiyya anatu gaa'ela kiyya deeffateettee abbaa manaan jechuudha cinqatii sammuudhaan qabamee yaanni isaa hidhamee achi jaalala heegalee asishiin dirqamaan taasistee waan hundumayyuu jaalalaanii wanti hunduu jaalalaanii jedhamiti warri yeroo wanni ta'anii jechuudha. Yeroo heerumaan fuudhaa abbee koo armee koo jechuun jaalalaanii jedhamee kan faarfatamu wayiitu jira jechuudha. Wanti hundumtuyyuu jaalalaanii obboloota kiyya qaalii dhugaan siniin jedhe isa kanadha. Haa ta'u malee bakka isheen eeggafattee bocha dhugaa dubbachuuf na gaddisiistanaan jechuudha. Bakka fuulli muluutti diimatee bochuu bakka natti dhagahame jechuudha akka nama tokkotti jechuudha. Maaliif nama jaallatedha waan ta'eef faana karaa dheeraan deemuu barbaadan ture. Si faana jireenyatti galuun barbaadan ture. Kanaafiyyuu anaanii iddoo har'aatti na arguu dhiisuu dadhabdaa. Erga kun hundumtuu ta'eera ta'e ati nama gaariidha gara laafessadha gara laafummaa keetiidhaan immoo akka miidhamtu hin barbaadu. Jireenya gaarii jireenya bareedaa ta'een siif hawwaa gaa'ela gaariin siif hawwaa. Garuu immoo ani dhugumadhaanii kaleessas argiteetta hubatteetta waan ta'eef dhuguma gaa'ela nagaa gaa'ela sirrii ta'e keessa ni jiraatta jedhee itti hin yaadu. Kan ishiin jetteenii jechuudha waan baay'ee haasawtee Hermeellaan dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Saatitti fudhattee isaan na hubachiisii natti mikaayii bakka ifa naa godhi jetteeni inni garuu naaf hubadhu haala ani keessa jiru bakka naa hubadhu jechaanii ture jechuudha. Kun jechuun immoo akka gadadamsanii jiran yookiin immoo doorsisa keessa akka jiru sirrittidhaanii kan irraa hifu jechuudha. Egaa Hermeellaanis obsuma qabaadhu inni si gaayii dirqameeti waan ta'eef kan akkasiin jedhe. Haa ta'uyyuu malee egaayii booda bakka chawettee hammattee inni seeraan wal hammatanii jechuudha. Kan isaan gargar walirraa bahan jechuudha. Kun immoo osoo Abiraam dhugaadhumaan sin barbaadu lakki bakka gaala kootan deebi'eera ta'e nagaayyuu ofitti hammachuu hin barbaachisu jechuudha. Kana jechuun immoo barbaadeeti hin jiraa jechuudha. Dirqamee akka ta'edha kan ibsu. Achi booda bakka ishiin hin deemtee yeroo ishiin deemtutti inni akkasumatti kun akkuma gadi gombifamee jiru kanatti gadi gombifamee hafe jechuudha. Egaa jireenya keenya keessaa nama bahuu qabu baasteettaa isa kanaafiyyuu maal hojii gadi jettaa. Inni ati viidiyoo nalatti haasoftuu fi yeroo viidiyoo haasoftuu maalidha
jettee jechuudha. Ila argitaniittu abala roottaa jechuudha. Tooftaa ishii kana dura maal jette? Yeroo viidiyoodhaan haala baay'ee kolfee baay'ee na faana taphatee mucaa faana taphatee deemaa jette. Har'as maal jettee viidiyoodhaan alatti ati addaadha hin kolfita hin taphattannaa viidiyoon akkanas godhumaa inni bakka viidiyoodhaan alatti iyyuu yaada ibsachuu hin dandeessaa jette. Sobadha kuni. Maaliifi bakka akka namoonni hubataniif jechuudha kan isheen taasistee jirtu jechuudha. Sitti toleera miti baay'isan godhe jettee yaadda miti jennaan heeyyuu bakka nama bahuu qabu bahee waan ta'eef immoo maaltu si gaddisiisaa gowwummaa keetu si miidha gaafa ishii hin jettuun aniifati yoomumayyuu akka kanatti hin jiraannedha. Dhugaan sin jedhe wajjin hin jiraannu haala kanaadhaan jennaan hin jiraanna kanaa booda immoo damaq jenne bareenne ni jiraanna kanaa booddee wanta ta'u tokkollee hin jiru jettee jechuudha. Ilaa walumatti garagalaniiti yoo isaan qimameessuu baatan yeroota maaluma jette jedhi. Maaluma jette ani jibba keen qabu baazawwee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Baay'een si jaalladha. Asumaanillee jechuudha. Jabduu akka taate cimtuu akka taate beekamaadha. Haala kanaadhaan garuu ilma namaatti jireenya namaatti wanni jechuun cakkanuu jechuun in ulfaata. Dhala dhaltee of jalaa qabda wanta ta'eef dubartii kanaafillee yaaduu qabda jechuudha. Si galeera. Yoo isheen si miidhellee ati miidhuu hin qabdu. Yoo isheen si darartee gaala kee gidduu galtee si dhiphistee si rakkistellee ati immoo badiisaan deebisuun fuula namaattis fuula waaqayyoottis baay'ee dhorkaadha jechuudha. Baay'ee nama dallansiisas waaqas inni dallansiisa jechuudha. Isa kanaafuu wanta ati gochaa jirtu kuni gaarii miti. Maatiin saadha kan hin dhumnee fi qoy wanta ta'u callisnee ilaalla. Har'annaan dhumedhanis ta'uu danda'u obboloonni. Booda sitti dhufuu danda'u. Miidhamtuun siidha. Otoo seeraan of beettee gaariidha. Mucaan kun immoo hin argitu. Abiraam cinqatee hin danda'u. Argitaniitu ta'e Abiraam dhiphina hin danda'u. Gaafa ishiin Efreem noo eenyudha? Fiddee dhuftee manatti galchitee lafa dha'ee gaggabee hospitaala seenee jechuudha. Ammasumadha jechuudha. Kanaaf siniin jechuu jaalladhaa. Sanas haa ta'u kana booda bakka utuma ishiin dhaabattee haasoftuunni achumatti gatee ishii biraan deeme jechuudha. Kana jechuun immoo egaa hin beekama jechuudha. Ani bakka gammadde siniin jedhu baasawuu siniin jedhu. Maaliif akkas siniin jenne immoo beektaa? Uumaan waan namatti tolu miti kaa haala kanaadhaan. Inni manneenyaa jechuudha. Kaleessa iyyuu dhukkubee ciisaa oolteen meellaanii har'ammoon galte maal akka isheen taatu iyyuu wanti beekamu hin jiru siniin jechuun jaalladha. Qaaliiwwan lammiiwwanii fataadhuma naa jedha sin amiisiu sinan jaalladha. Sareewwan kiyyaa lammii koo Oromoo koo laayikii naa gootan malee na biran darbina. Ishii jedhaa gaarii. Sin malee maal qabna? Laayikii nu godhaa bakka warra hojjechaa jirru. Yoo sin dhufte nuti sin jajjabeessina waan ta'eef amiisiu.